Assalaamu alaykum warahmatullahi akkasumas warroonni amantaa biraa yoo harka fuunee akkam jirtu uummata jaalala kottaa harragaa nyaatan hojjechuuf adeemu kanan isinitti agarsiisaa yookiin immoo ilaaltanii irraa barattu yookiin hin bartu jedhee yaada. Akkuma argaa jirtanii kun birookileedha. Asitti immoo foon lukkuu daakamaa isaa jechuudha kan hin qabu. Akkasitti bitoonni dandeessu yookiin immoo akkasitti illee kan manatti jechuudha manatti daakullee ni dandeessu. Haala kanaan asitti foon lukkuu kanatti bakduunesii fi black pepper yookiin filfila aswadii paprika soogidda gartaniitu jedhee yaada. Kun immoo zinjibila yookiin zinjibil paawudarii isa jedhanii shunkurtii paawudarii isaa qullubbii paawudarii illee fayyadamuu ni dandeessu. Kun immoo daakuu daabboodha. Boksamaatii isa jedhanii jechuudha. Daakuu daabboo akka hin caccabneef yookiin immoo wanti nuun hojjechuuf deemnu kuni akka nu jalaatii inni gaafa zayitiitti goonu hin caccabneef nu fayyada. In jabeessaa jechuu barbaadee tani asitti. Egaa haala kanaan mix goona wal duukaa jechuudha harka keenyaanii. Gilaabsiin immoo natti tole rakkisaa ture isiniin jechuun barbaada sumaanii. Haala kanaan mix goona wal duukaa jechuudha. Baay'ee heeltiidha si fireeshiidha si daakuun daabbootti godhe sunillee baay'ee miti amma kanatti waan miidhu hin qabu. Haala kanaan mix goonaa agartanii amma bishaanillee hin qabu. Waan walitti sababbaasota akka hin qabu siniin jedha. Haala kanaan harka keenyatti xiqqoo zayitii goona dirqama. Maaliif akka harkatti nuun qabanneef illee akka hin caccabneef illee harkatti qabatee akka nu nafneefi jechuu kooti. Haala kanaan akka isti goonaa jechuudha. Waan hunda wal faana waan qopheeffannuuf dursinee akka isti qopheeffachuu qabna. Haala kanaan hin sirreeffattu. Egaa yeroo hundumaa isiniin jedha viidiyoo ilaaltanii irraa ba'uu qofa osoo hin taane yaada bareedaa gaaffii qabdanii yaada qabdanii koomentii irratti naaf kaa'aa. Warri mana kanaaf haaraa taatan immoo subscribe like godhaatii gara maatii keenyatti dabalamaan isiniin jedha uummata jaalala. Walaa jabeessinuu nuti wal malee maal qabnaa miqqanyummaa hadhiisnuu isiniin jechuun barbaadaa sumaanii. Haala kanaan erga qopheeffannee booda meeshaatti xabbasnu irratti zayita goona. Diila irratti gochuu hin qabnu yookiin diilallaa isaa irratti gochuu hin qabnu jechuudha. Maaliif ergi zayitii ho'ee booda yoo itti gootanii hin caccabuu walitti hin babba'u agartanii boksamaatii fayyadamuu yookiin daakuu daabboo fayyadamuun kanaaf illee nama fayyada. Asitti egaa naan mijannee ture akkaataan itti qarratsee isiniin jechuun barbaada nuuf galcha. Xabbasnee fixnee baasneerra baay'ee illee xabbasuu amma kanatti kalariinsaa bunniis ta'uu hin qabu gurraacha'uus hin qabu irraa fagaachuu hin qabnu eeggachuu qabna. Asitti ammoo shunkurtii keenya qopheeffannee jirra. Haala kanaan zayitii ho'aa irratti hin godhe akka bareedee xabbasamuu fi dhiifama. Haala kanaan shunkurtii keenya mix goonaan isiniin jedha. Haala kanaan mix goonaan isiniin jedha uummata jaalalaa. Istee baddanii isaanitti ani eeginaashi nan jira guys. Haala kanaan bilcheessinaa achi booda jalqaba irratti kan isin agarree qullubbii yookiin nacci shunkurtii fireeshii mureen ture hin agarsiisneen tureeyyuu hin argitu jedhee yaada ammaa jechuudha gaafa itti dabalu jechuu kooti. Nyaata hundumtuu asirratti wanti hin fayyadamu kuduraan illee fireeshiidha hundisaa. Waan hojjechuufis nama rakkisa jedhee yaadni amma kanatti nyaata baay'ee bareedaadha. Asitti egaa nacci shunkurtii yookiin qullubbii keenya islaayisii murreetti daballa haala kanaanii. Maaliif asitti wantoota kana fayyadama sila kan hin godhe foon sana irratti malee shunkurtii irratti miti waan ta'eef kun immoo dirqama soosiinsaa xaamii qabaachuu qaba mi'aawuu qaba. Kanaafuu haala kanaan itti fayyadamna jechuudha. Itti aansuun immoo faxirii yookiin mashruum beektu mashruumii jedhee yaada. Mashruumii keenya finnee itti dabalannaa isiniin jedha. Achi booda mix gootuu sasii. Egaa wanti hundumtuu bilchaataa waan deemuuf waan salphaatti dafee bilchaatu waan ta'eef
utuu qofaa ta'e kana dhumarratti itti gootu waan biraatu ta'e malee haala salphaatiin asitti akka itti fayyadamna jechuudha. Jalqaba irratti shunkurtii duukaa afuura isaa yookiin haara isaatiin haala kanaan xabbasna yookiin bilcheessina. Akkasiin isiniin jedhaa uummata jaalalaa gaaffii fi yaada qabdan koomentii irratti barreessaa. Mana kanaaf yoo haaraa taatan laayik sabiskiraayib gochuutiin na jajjabeessaa. Viidiyoo laaltanii bahuu qofa otoo hin taane yookiin bantanii bahuu qofa otoo hin taane laayik sabiskiraayib sheer yoo gootanii waan kanaafuu laayik sabiskiraayib godhaa. Akkuma agartanii bilaak peepper yookiin filfila aswadii yookiin qunda barbaree fi soogiddan fayyadamee agartaniittu akkuma hin jedhee soosii isaa wanta nu mi'eessullee itti fayyadamuu qabna baharaatii jechuu barbaadeetanii. Haala kanaan ergatti daballee booda maajii yoo qabaattan maajii fayyadamuu hin dandeessu. Asitti egaa maajii fayyadamee paawudarii isaan qaban ture isa sanaan qabuun ture yoo ta'e kan lukkuu waan qabdan itti dabaluu dandeessu dhiisuus dandeessu haala fedhii keessaniiti. Garuu dirqama immoo jiraannaan hin barbaachisaa isiniin jedha. Akka nu jalaan gubanneef ibidda isaatti qannasnee haala kanaan wal qixxaatee yookiin ammoo wal fakkaatee akka bilchaatuuf xabbasnaa. Achi booda birookilii yookiin birookilii isa jettanii finni itti daballaan haala kanaan hin fayyadama. Xixiqqeessee muruu hin barbaanne maaliif nu gaafa bilchaatu ofiisaatii hin deema waan ta'eef haala barbaadaniin hin qopheessa. Akka nuti barbaannu gatii hojjechuu barbaannuuf yookiin nuti warri hojjechaa jirru akka barbaannutti tun taane namoota nuti dhiyeessinuuf yookiin hojjennee qopheessinuufi laannuufi jechuu kooti akka isaan barbaadanitti illee ta'uu qaba jedhee yaada nyaata gaafa hojjennu. Haala kanaan ergatti daballee booda xiqqoo ishee itti qadaadnee innillee hafuura isaatiin akka bilchaatu taasisna. Egaa kana fakkaata maashaallah kalariin isaallee baay'ee bareedaa. Wal duukaa bilchaataa yookiin xabbasamaa waan deemuufi waan baay'ee namatti toludha isiniin jechuu barbaada uummata jaalalaa. Warri haaraa taatanii nyaata hojjechuu hin beeknellee yoo hojjettan irraa bartu jedhee yaada. Bishaan waan fayyadameetuun baay'isinii kanuma fayyadame maaliif baay'isee bishaan itti dabaluu hin barbaanne ofiisaatiiyyuu hafuura mataa isaatiin hin bilchaata. Garuu dirqama immoo xiqqoo ishee barookiliin bishaachuu qaba saniifanii bishaan itti dabalee haala kanaan erga bilcheessee bishaan itti nannee booda jechuu kooti kuukiin kireemii itti daballaa jechuudha. Haala kanaan kuukiin kireemii keenya isa kana irra furdanne yoo qabaattan itti gochuu dandeessu. Kuukiin kireemiitiin bishaata maaliif nyaata kireemiitiin bilchaatu waan ta'eef haala kanaan ergatti daballee booda lukkuu keenya sila xabbasnee fidannaa jechuudha. Maaliif asitti egaa dirqama hundisaa wal duukaa bilchaachuu qaba. Akkasumallee warra laayikii sabiskiraayib gochuun dagatinaa si'a dhibba isin yaadachiisuu isiniin jedheera. Haala kanaan erga qulqulleeffannee booda egaa wanti hundumtuu akka wal duukaa bilchaatuuf immoo lukkuun keenya kana fakkaatee xabbasamee jira. Wal qixxaatee yookiin immoo tuun cabinii tuun akkan sila isiniin jedhee waan itti dabalee hunda fayyada agartaniitu ta'e. Akka kanatti agartaniitu hin cabnes waan fatafatame akka illee hin qabu. Nyaata baay'ee bareedaadha. Nyaata baay'ee amma kanatti nama dhibullee miti qopheessuunsa. Haala kanaan erga miiksi goonee booda amma inni bilchaatutti hin eegna. Haala kanaan maashaallah kalariin isaallee baay'ee nama hawwata. Gulu maashaallah isiniin jedheera sumaanii kana fakkaata maashaallah baay'ee bareedaa. Egaa sitti wal duukaa akka inni bilchaatu taasisna. Kana fakkaata miiksi gootanii itti kaddantanii yookiin cuftanii jechuuti. Cuftanii haala kanaan fayyadamtuu isiniin jedha uummata jaalalaa. Maashaallah wallaahi kalariin isaa waan akka bakka baay'ee bareeda. Otoo hundisaa qofa qofaan bilchaatiin wal qixxaatee akka nu bilchaatuu fi akkuma agartan kana irraa jala bilcheessaa ilaalaa itti dabaluu qabna. Abiddallee baay'ee itti ho'isuu hin qabnu. Maaliif wal qixxaatee yoo bilchaatee giddu galeessa ta'e yoo bilchaatee baay'ee bareeda. Akka kanatti kuukiin kireemiin illee kalariin isaa jijjiiramaa dhufa akka silaatti addaachuu dhiisee jechuu kooti. Isinitti mul'ataa jira ta'in agartu jedhee yaada. Achi booda kana fakkaata dhumii isaa maashaallah baay'ee takka bareeda.
asitti ammoo wanti hin fayyadame namooti barbaadanii ruuzii fayyadamuus dandeessu dhiisuus dandeessu wanta barbaadaniin jechuukooti. Ani garuu asitti ruuzii adii qofa osoo hin taane kan hin fayyadamuu barbaade haala isaan barbaadataniin ruuzii shaariyaatiin qophaa'u jechuudhaan beektu jedhee yaada. Samnaa yookiin zibdaa fayyadamuu dandeessu. Zayita fayyadamuu dandeessu. Distii waan wayii tureeffanii kan samna baay'ee isuun barbaanne yeroo hedduullee akka ittiin qopheessaa waan ta'eef naaf ta'a jedhee yaadee waqtii jiruuf haala isinitti tolee ruuzii adii qofa qopheessuu dandeessu. Wayii meesh bataatotiin yookiin dinnichaan illee hin beektu daakamee jechuudha. Haala kanaan illee ittiin nyaatamuu danda'a. Asitti egaa walqixxeessinee kunillee tun gubatini gara bunni ta'uu ton taane dahabii fakkaachuu qaba jechuudha. Kalariin isaa kana fakkaachuu qaba. Gubachuu hin qabu. Walqixxeessinee haala kanaan xabbisuu qabna salleeti. Haala kanaan erga kana qopheeffannee booda ruuzii keenya miicinee qopheessinee kan keenye ruuzii finneetti goonaa jechuudha. Ammas hin ga'u fayyadamuu dandeessu asitti. Waan hin safarii takka hin qabu jechuun isinitti agarsiisnee jechuu barbaadeen nama nagahuu waan hin beekuuf haala kanaan fayyadamee isa booda soogidda finneetti goona. Haala kanaan bishaan ho'aatu barbaachisan beektu namooti hin beekne yoo jiraatan jedheeni malee namooti hedduun hin beektu ijoolleen jechuukooti. Bishaan waan nu barbaachisa diidalla miti kuni ruuziin kamuu yaa'u bishaan ho'aa barbaachisa garuu kuni ammoo keessumaa bishaan ho'aatu barbaachisa. Haala kanaan ruuzii keenya bilcheeffannaa. Haala kanaan ruuzii keenya bilcheeffannaan siniin jedhaa kana fakkaata. Amma egaa gara itti kaddannaa jechuudha yookiin itti qadaadnaa asirratti qastiiriitiin maaliif bishaan ergatti daballee booda baay'ee tursuu hin qabnu. Haala kanaan maashaallah shuufu waa tokkoon fatafatamnes hin cabnes maaliin jennes ammatti fayyadamtan bishaan beektanii nan rakkoo tokko hin qabu. Safaraanii like subscribe gochuu hin dagatinaa.